No. Yes. Ayyee, kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenyaa, nu hordofaa, nu faana bu'aa. Kana ni buufanna. San booda keessa ni seenna. Kun waan silaa hojjetamaa karaa itti hafee lafaa kaasna waan ta'eef. Bakka kana gaafa dhufnee kana appilikeeshinii kana gadi buufannee achi booda keessa ni seenna. Achi booda kunuuti bakkuma kana ni filannaa walakkaa kan. San booda viidiyoon keenyaa haala itti waraabameen fakkeenyaaf silkiin silaa yoo ol kaafamee dhaabamee waraabameera ta'e akka kanaan ni filannaa 9:16 kan jedhu kan. Yoo immoo dalga ciibsinee waraabanneera ta'e viidiyochaa silkii kana ni filannaa 9:16 immoo ni filannaa. San booda itti rukunnaa. Achi booda viidiyoo keenya bakka inni jiru ni barbaadannaa. Viidiyoon keenya kaameraa keessatti argama waan ta'eef kaameraa keessaa ni fudhannaa. San booda viidiyoo keenya asitti baafannee amma ergaa asitti baafannee viidiyoo keenyamee hin cagasname. Kuni achitti waan amma dheeraan gara kanaa kun tirfiidha waan ta'eef kanaa achitti balleessina. Asitti ni balleessina. Mee viidiyochi jalqabaa akkatti waraabamu mee na hordofaa viidiyocha ilaalaa. Wanti nama galchuu irra gariin keessa namni baay'een nu galaan jiru hidhatte natti fakkaata. Wanti isin galchuu dhabu waa lama. Tokkoffaa bakka jalqaba viidiyocha akkatti waraabamu ilaaluu dhabuu. Inni lammaffaan immoo dalga kanatti yeroo inni dirribii ta'e fakkeenya 2-3 yeroo inni ta'e isa oliitiif akkana isa olii irratti rukutu isa gadii irratti rukutu dhabuu keessantu dogongora keessa siin galcha natti fakkaata. Mee maaliifoo hordofaa? Okay. Kun hin taane jechuudha bakka kanatti hin taane dhiifame dudduubatti deebi'ame. Okay. Asitti dhiifamee isa kana taasifame. Ayyee viidiyochi waraabamee cufamee jira jechuudha silkichi. San booda ni dhufnaa bakka kana. Bakka kana gaafa dhufnu inni kun ta'uu dinnaan isa kana dhiifnee dudduubatti deebinee lafaa jalqabne. Akkana wayya jennee lafaa dudduubatti deebinee gaafa jalqabnu bakka kanatti bakka kana kan waan gara kunnee bakkuma maqasii kana ni dhufna. Gaafa kana tirfii gara fuulduraa gara kana laal fuuldurri gara kana laa gara kanatti himuun itti kurnaa eessa rukunnee bakka kana rukunnee. Achi booda hamma viidiyocha ni ilaalla. Bakka kanatti akkana dhaabnee iddoo inni akkana dhaabate kanatti dhaabnee bakka kanatti eessa rukun bakka kanatti akkana dhaabnee kunuuti ilaalla. Bakka kana ni rukunna laa. Achi booda inni olii kun ilaalla. Inni olii kun footoo irraa kaasiiti footocha silkii kee keessa galfadhu jedha. Inni kun immoo footoo irraa kaasiiti jala kanatti itti dabalii jedha lammeessaa guutii jedha. Inni kun immoo footoo kana asumaa kaasi fuuldura kanatti itti dabalii dheereffadhu asitti jedha. Ani amma footocha kaasee silkii keessa galfachuufan. Okeen itti jedha. Kaaseeraa silkii keessa galcheeraa jedha. Okee. San booda ammas isa kana asii kaaseen nan buta viidiyocha fuulduratti.
eddee kanatti ammas qaba. Qabee bakka kanatti immoo ammas gaafa asitti qabu bakka kanatti qabee maalan godhaa? San booda hammas bakkuma kana rukuta. Bakka kana na rukuta. Bakka kanas isuma akkuma walaatti footocha silkii keessa galfachuufa waan ta'eef asitti rukuta. Silkii keera galeeraa jedhe. Isa lammaffaan rukuta ammas. Asiin itti deemsisa. Bakki kun naan taane waan ta'eef isa kanan taasisa. Asittan kuta. Gaafa asitti kutu bakka kana rukuta. Hammas eddee kanadha. Hamma footoon sadanuu citee qafoo keessa sii galeeraa jedhe. Hamma isa kana kallattumaan asii ba'een eddee kanatti dhufeen maalan godhaa? Hokkeedhuma walakkaa qabadheen keessaa ba'a. Gaafan keessaa ba'u appilikeeshinii kana laal karaan buufattu. Kiroomii keessattis ni fayyadamtu. Asittis ni buufattu. Kanallee appiin kunillee kanuma hojjeta. Ni hojjeta. Sana malees immoo kunis ni jira. Kanattis ni fayyadama. Garuu anamma yeroodhaaf karaa gabaabaadhaan isa kanan filadha. Appilikeeshinii kana ni buufattu gadi buufattanii san booda itti rukuttan. Gaafa itti rukuttan kun isa duraa hojjetamaa hafee hamma bifa kanaan ala isinii fidee bakka kana ni rukuttan. Achi booda bakka gaalaarii silkii keessan keessa jiru ni rukuttanii san booda footoon iskiriinshat godhame kunuuti jedhaara. Bakki iskiriinshatii isuma jalqabaa kanan itti rukuta. Waa tokko waan nama rakkisuu miti. Waan nama rakkisuu miti. Ni diddee irra deebi ammas. Dhiifama. Dhiifama. Footoon iskiriinshat godhamee kunuuti. Laala dhiifama natu dogongore. Bakki iskiriinshatii asii miti bakka kana kunuuti. Isa kanatti rukute isa oliitti rukute dogongore isa viidiyoo silaatti. Asitti rukutaa kunuutama footochinni sila cite kunuuti. Lammaa kunuuti sadanuu kunuuti. San booda bakka kana naha. Isa kana asii balleessee fakkeenyaaf asii balleesseen bakkuma walaa addee kanadha. Achi booda asiin dhufa. Achi booda kunuuti footochi asiin dhaha. San booda kunuuti itti rukuta. Footoo kee miiceeraa jedhaadha kunuula. Waan bukkee kana balleessee miiceeraa jedhaadha. Daawunlood jechuun kunuuti waan tokko waan isin rakkisuu hin qabu. Daawunlood godhattan. Gaalarii keessa galfattan. Lammaffaa amma deebitanii dhaqxanii isa kana asumatti dhiiftanii bakka kana rukuttan. Amma dhuftanii gaalaruma keessaa footochaa as rukuttanii footoo awwaalaa isa jalqabaa kana miiccattanii miti isa taanu miiccattan. Daawunlood. Gaalariittiin daawunlood godhadha. Hammas dudduuma tireebeen gaaruma sana dhaqee gaalarii dhufee isa kanatti naanfa sadaffaatti. Achi booda isas daawunloodiin godha miiceera waan ta'eef. Miicaan isaa waan tokko waan nama rakkisuun qabu. San booda ni rukuttanii hamma sadanuu miiccattaniittu jechuudha. Kallattumaan eessatti deebitanii bakka jalqabaatti deebitan. Bakka jalqabaa
haala barbaadaniin itti deebi'uu dandeessan bakka kanatti rukuttanii kunuutti iddoo kanatti fakkeenyaaf bakka sarara sadii kana kunuutti silkii irratti achirra rukutuu dandeessanii hokkee walakkaa qabatanii deebitanii gaafasin hokkee bakkuma sanatti deebitan bakkuma kinemaaster itti deebitan kinemaaster bakkuma sanatti dhaabdanii baatan taa'a malee asii fakkiin sosochoosu ofiin ammasin dudduuba deebitanutti hin deebi'uun ofiin hokkee qabatanii keessaa baatanii hokkee qabatanii itti deebitan amma bakkuma kanatti deebitanii eessa dhuftanii bakka kana ni rukuttan. Bakka kana ni rukuttan miidiyaa bakka jiru kana ni rukuttanii achi booda footoon hamma bakka inni footoon itti wanti godhu fakkeenyaaf bakka inni itti isinii galchu bakka inni keessa isinii galchu silkii keessan keessatti isin tube akkagaa amma fakkeenyaaf silkii koo keessatti kunoo barreeffama isaa barreeffama appilikeeshinichaatiin asitti qaba sana ni rukutaa sana booda footochi kunootii jedha isuma kanaan itti dhahee. San booda eessannaa kunuutti laa footochi dhufeera amma immoo footocha bakka kanan rukuta laala achi booda oofiirraan gara adii kanatti hin dabarsa okeen itti jedhu ammas as dhaheetuman deebi'ee ammas bakkuma miidiyaan naqa jennaan miidiyaa rukuteen bakkuma footoo ammaa dhaqa kunuutti isatti aanuun dhaha. Bakka kanan rukuta nan guddisa of godhee guutuu fuula godhaa san booda ammas dudduuba deebi'een isa sadaffaan naqee fidee dhufa asin naha san booda inni sadaffaa isa kana dhaqeen fidee dhufa eessan naha asin naha gurguddatee walqixxaateeraa ta'e hamma gaa sadan saatu. Daarii kana akkana bifa keellottiitii kana ilaallaa bifa keellottiitii kana argattaniiti fakkeenyaa keellottiin hamma isa kanarra jirti kunoo laa keelloon ol darbite laama xirtii siin naannoon kun jechuudha fakkeenyaa gaditti itti deebite isa gaditti gad darbite alaasa gaditti gad darbiteetti hamma keellottii sana sii tuqaa tuqaa qabdu kana qabeen akkana harkisa fuulduratti hamma eessaatti hamma walqixxeessutti. Amma wal qixxeessutti lammaffaa keelloo si oliittan ammasidha amma si oliittin keelloo dabarsa nan qixxeessa wal dheeressee achi booda sadaffaatti hin deebi'a sadaffaas nan dheeressa wal qixxeesseera amma gaafa wal qixxeessee jedhu. Dhaqee itti galeera. Kuteen baane achumatti dhiisee bahe isa kanas dhaqee itti galeeraa kuteen baane achumatti dhiisee bahe isa kanas dhaqee itti galeeraa kuteen baane akkamittan guchiisee baasaree okee na hordofaa gaa asitti nan deemsisa geessee eddeen akkana walitti galetti homaa walitti galeera miti eddee kanatti ilaaleen. Bakka inni walitti galutti ilaaleen isa sanarratti keellottiisii hammaatti dabarsa keellottiisii namma ilaalu xirsittii kun oola lasii kana isa kanarratti dabarsa itti dabarseera miti eessannaaree bakkuma maqasii kanannaa kallattumaan eddee kana dhaheen gara kana tirfii gara kanaatti balleessii jedhara nan balleessa. Okay fudhatee bahera asitti an dhufa ammas asitti gaafa dhufu dhufee itti galee gaafa inni jedhu ammas bakkuma kanatti qubaan akkana gaditti dhaheen gaafa inni kana naa fidu bakka kana rukuta ammoo nan kutaa asittis. Dhiifaman danda'u godhe kan oliitiin kutee asuma qabeen dheeressa ammas deebitee dheera ta'u kan isa gadii kana kunuutti isa olii kana laalle isa olii isa kana kutuuttan isa gadii kutee dhiifama alaa amma kunuutti.
kunoo asirratti ittiin tuqaa. Achi booda asiin dhufaa. Achi booda isa gara kanaan itti kutaa. Ammas fuulduratti hin butaa. Fuudhee bahiraa. As ilaa hin jiru. Addee kanatti ammas kuta. Eessannaa kunooti bakka kana dhaheen. Achi booda. Okay, viidiyochii amma kanarratti nan kuta viidiyochas waan dheerateef waan kun achitti hirkiteef natti kuta ammas gara kanatti kuta san booda ilaalaa gaa. Fuudhee bahe. No. Yes. Argitanii? Ilaal. Taraan jara kanaa kunoo ilaalaa asirratti. Inni kun hamma kanatti asii kennuun amma kanatti asii kennuun amma kanatti asii sababni isaa maanni? Sababni inni akkana wal caccaale kun maanni? Fakkeenyaaf inni kun ilaa. Inni gabaabaan kun isa fuuldura jiru kan. Gaafa dhufee isatti dhaabatee jedhu gaafa bira darfatu inni waan asitti citeera miti akka waan dhaqee fuudhee bahetti bakka dhaqee fuudhee baha fakkeenyaaf isa sanas fuudhee bahe. Inni kun immoo isa kanas dhaqee fuudhee bahe fuudhee deeme inni itti aanu inni sadaffaan isa kana isas gaafa dhaqu fuudhee baha jechuudha akka kanatti. Okay. Asirratti fakkeenyaaf sagalee kolfaa haa ta'u sagalee isa noonoo jedhu isa ta'u waan barbaadan fakkeenyaaf. Waan buufattan irraa sagalee barbaadan buufattanii yoo qabaattan bakka kana rukuttu viidiyoodhaan yoo qabaattan fakkeenyaaf viidiyoo isaa asuma ni rukuttu. Kana booda fakkeenyaaf sagalee maalii irratti irra buufnaa ilaaluumaaf sagalee dhuma tokko as keessaa ilaallee irra buufna. Fakkeenyaaf sagalee maal jedhu irra buufnaa. Sagalee maal jedhu irra buufnaa. Fakkeenyaaf mee sagaluma kun qabu irra buufna. Gaafa kana finnees irra buufnu immoo kana adduma kana rukunneetuma kallattumaan gaduma bunnaa 0 tufamuun ofirraa balleessina. Inni fuulaan irraa badeera. Ifama sagaleen qabu waan ta'eef tuufuma isaatti siluma sagaleen qabu waan ta'eef isarratti akkana garu kunneetuma bifa keellootti kana isarratti finneetuma dileeti iddee jettu kanatti finnaa dileeti itti rukunnaa badeerannas amma deebinee danne finnee dhufnaa fakkeenyaaf waan qabu waan sagalee qabu wanti sagalee qabu. Fakkeenyaaf viidiyoo isa kana ittuma rukunnee akkana gadi dhabamsiinna. Akkasitti finnee viidiyoo keenya dheereffachuu gaafachuun fedhii keessanii sana gaamaa sagalicha waan hin barbaanneef irraan balleessa. Sana booda fakkeenyaaf sagalee waraabuu yoo barbaadan sagalee haasa'aa asii haasoftan jecha itti fakkeessitanii jechuu barbaadan bakka kana ni rukuttu rikoordii bakka kanatti kunuuti rikoordii itti rukunnaan kallattiidhaan sagalicha asirratti isinii waraaba. Fakkeenyaaf amma
sagalichatti waraabuuf fakkeenyaaf sagalichatti waraabiraa jechuudha. Kunuun sagalichatti waraabame kunuuti jechuudha. Sagalicha itti waraabdan asii haasoftanii itti waraabuu dandeessan. Yoo barbaaddan immoo yoo siniin taane immoo dogongora qabaate ni gubdanii amma lafaa waraabdan. Sana booda immoo kan biraa immoo wanti isin barbaaddan yoo jiraate bakka kana rukuttanii sagalee keessaa qabdan silkii keessan keessaa qabdan sagalicha fiduu yoo barbaaddan fakkeenyaaf abbaan barbaade muuziqaa galfachuu danda'a, abbaan barbaade waan kolfaa galfachuu danda'a, waan barbaade asii galfachuun sagaleedha yoo qabaattan kana keessaa sagaleedhaan laallattanii galfattanii kana fakkaata. Inni kan biraa daawunlood gochuudhaaf viidiyoo waan nutti dhiirataa jiruuf daawunlood gochuudhaaf bakka kana ni rukuttu. Achi booda bakka kana ni rukuttu. Kana tirkunnaan gabaaduudha waan ta'eef daqiiqaa sekundii muraasa keessa gadi buusa. Galatoomaa ulfaadhaa fayyaataa jajjabeessuu hin dagatina. Galatoomaa isiniin jennaa. Kunooti kana gaafa fidee gama naan baasu. Viidiyochaa daawunlood isinii godheera jechuudha. Daawunlood godheera. Yoo barbaadde yoo haala biraatti qajeeruu barbaadde inni isinaa daawunlood godheera. Anna asirratti hafe kun tirfiidha jechuudha. Ammas lafaa isa kanammoo asiifachii buttee bifa biraa gochuu yoo barbaadde waan biraa gochuu yoo barbaadde asumatti sosochoosuu ni dandeessa jechuudha. Amma isa kaan daawunlood godhatteetta waan ta'eef. Galatoomaa ulfaadhaa fayyaataa.